Akamultan kabajamudaw tuta Kenya TV Afaan Oromoo ra Oduu keenya saati kana simbiraan Kenya Oduu waliin mabitta shoometi daw tuta saati Oduu keenya dabarsu Kenya fir ifama singafanna garo Oduu wala raqabanitti kan dabaruta filannoon biyya alisaa biyyatti bara kana gaggeeffamuun rakkoolee garaagaraatiin kan marfame ta'us milkaa'in gaarii kan keessatti galmaa'ee ta'eeraa jedhan walitti qabduun boordii filannoo burtukaan miidhagsam. Sagantaan waliigalaa bu'aa filannoo biyyaalessaatti ibsamu qaamolee filannicha irratti qooda fudhatan hirmaachisuun gaggeeffamaa jira. Alii daddafoo. Boordiin filannoo biyyoolessaa bu'aa filannoo bara kanaa ilaalchisuudhaan sagantaa qopheessee fi qaamolee qooda fudhattoota garaagaraa irratti kan hirmaatan irratti argamuudhaan haasawa kan taasisan walitti qabduun boordichaa burtukaan miidhagsa. Haalli filannoon keessa darbe baay'ee rakkisaa ta'ullee bu'aan argame garuu gammachiisaadha jedhanii jiru. ሁላችሁም እንደምታውቁት ይህ ምርጫ ቀላል በሚባል አስደሳች በሚባል ወይም ደግሞ ውጤቱ ይኸው ነው በሚባል ሁኔታ ውስጥ የተደረገ ምርጫ አይደለም። ሁንድ ከሰኑ አቁማ በክተኒ ፍላኑን ኩን ሐለ ሰልጳ ገመቺሳ ዮካን ቧኒሳ ካና ሐለ ጀደሙን ካንገግፈሚሚቲ ይሮቢ ኬኛ ቧባይ ሄዱ ከሰጅርቱ ሐለ ጅጅራማ ሄዱ ከሰ ወይ ተጫጅርቱቲ ሐሊ ነገኛ ይሮረክሳ ጀደመ ከሰቲ ይሮላ ሚሊን ሶዳ ሄዱ ከሰጅራኒቲ ፍላኑ ገግፈሚዳ ለሚታኡ ኬኛን ምርከ ኬኛቲ ፈየደሙ ቀምነ ኢትዮጵያን በየከታቴ ነሞተ ካወኒቲ ሙልዲሱ ቀም ኩኒሞ ድርቀመ ኬኛ ይሮጀኑ ቦርዲን ፍላኑ በያለሳ ሐሉ መሰገንታ ካይን ረኮወን ከኒኒ ፎሶ ሂንጅልገንፈቲን ሰገሌ ኡማሳ ገራ አንጎት ጅጅሩን ወንተታኡ መልሁንደ ሆጀቹን ሐረረገኘር አደንሰ ከነራ ኡንድ ኬኛ ዩበራቻ ፉልረት ኢማሉም በየኬኛ ፍላኖ ቆፋን ሞቱማ ተቆራ ጋራ ኢሰብሮቲ አከጨሲፍቱ አከሱማስ ከነት ምርከኔ ሲኑታኡ ከነት አርግታን ጀዲናማና ገመብሮቲን ወልት ቀባን ቦርዲ ዳብሌ ሲቪሊ ኦቦታ ምራት ከበደ ስርነ ከነረቲ ሐሳዋታ ሰኒን ታጀብዶታ ዲበትኩፍ ቁደቶርበ ቦባሱዳን ፍላንቻ ታጀባቱሩ ሳኒ ኢብሰኒሩ የብርታችን የምርጫ ትዝብት በሶስት የምርጫ ሂደት ምዕራፎች ላይ የተመሰረተ ነው ይሄውም ታጀብን ፍላኖ ኬኛ ዋንቶተ ሰዲ አደምሰ ፍላንቻ ረቲ ኡንዳ ኩነስ ፍላኖ ዱራ ጉያ ፍላኖ ንግገፈሚ ፊ ፍላኖ ቦደዳ አደምሰ ፍላኖ ዱራቲን ገልሜን ነሞታ ፍላተኒ ናኖ ትግራዮ ሶይን ደበለቲን ናኖ ለሰገሊ ፊ ቡርጂሰ መጋሉታ ለመከሰቲ ንግገፈሚ ረቲ ታጀብዶታ ዲበተኮ ፍርተሚ አፍር ለንጂሱን ታጀብዶታ ዲበተኮ ፍረቶር በባሱን አደምስቺ ሚልካይን አንታሴራ ሃሉ መከናን ቡፈታሌ ፍለኖ ኩመተኩም ዲበሰዲታን ታጀቡን ቧታ ጀቢ ቃሙሌ ዲሚላለቱ በክሰራ ወልዳንኩን ቧወን ታጀቢ አርገቴ ጭምናፊ ዋንቶ ተፎየው ቀበንረትሲ ያደ ይሳከኑን ላቴራ ዳበተ ሞቱ ሞታ ገምቶ መኒቲ ቅንዴ ሲቱን ደሜ ኢትዮጵያ ማሪን አንቼን ገመሳኒቲን ዳበኒ ሳኒ ሚልካ ኢንሳ ፍለኖ ከናፍ ዴገር ሰሜሻራ ካሴ ሃንገ ታጀብዶተ ቡባሱ ረቲ ሂርማቻ ቱሩ ሳኒ ሂማኒሩ While the mandate of the UN in Ethiopia is to provide electoral assistance rather than the assessment or on the electoral process itself ገሂን አበተሞቱ ሞተ ገምቶማኒ ፍላኖ ከነ ወንቶ ተብርባትሱ እንደገሩዳ ዳብኒ ኬኛ ሲ ካነራዋቻ ቱሬራ እስኒ እንደበለቴ ቃሞሌን ጋራጋራ ሚልካይና ፍላኖ ከነ ኬሰት ህርማቻ ቱርተኒቱ ኩን ዋና ከመጣኖ ጋሪት ፍላተሙ ቀቡዳ ኬሰቱ ዳብኒ አከ USCDF UN ወሊንተኡን ዋን ጀጀቤሳው ጀቴራ ሚልኪዱ ፌፍ በገገመደን ጀቹን በርባደ ዲሞክራሲ ዳፍ ዲምሲ ኤገለሜ አመለዱ በተከን ዴብኔፊ ጭምናኑ ጀተሙቀባ ጀልቀበራ ኤገሉዳን ፊለኒቸ ዴገራ ካንቱርቲ ጀርመን ጋማ ኤምባሲ ሼቲን ቅንዴሲቶታ ቦርዲ ፊለኖ ጋኡምሳኦላና አገርሲሰን ገለቴ ፈቹዳን ጀርመን ኢትዮጵያ ዴገሩሽ ኢትፉፍቲ ጀደኒሩ I would like to seize this opportunity to express my appreciations for Nebe's commitment independence ጨራከናን ድንቅሲፈናን ሆገንዘ ቦርዲካና ፊሆጀተሳፍ ቀቡን እብሱ በርባድ ኦፍ ደንደውን ኦፊተመነው ማፊ ደንዴቲ ጉቱዳን ሆጀቻ ቱራኔሩ ከናፍ አደት ቡርቱካን ሚደክሳትን በጋ ገመደ ጀቹን በርባድ ሁንዲ ከሰኑ አኩማ በክተን ፍለኖ ከነገገሱን ያክሳቱሪ ገሩ ህርማና ሁንደ ከሰኒትን ሚልካው ደንዴር ህርማቶትኒ ፍለኖ ከና ባየኒሳኒ ከራነጋትነ ከገገፈሙፍ ከነን ሆጀቻ ቱራኒድ ገማ ሚዲያቲንስ ኦግማ ቡሬ ፈቹን ሆጂ ሆጀተሜላልር አካ ሞቱማ ጀርመንትስ ማለቀንስ ቴ ያደን ዴግራቱሬር ከናፍ ወንቶተ ታኑንደት ገመነር ሰገንታነ ቧፍለኖ ቢያለ ሳይፎም ሱፍ ቆጳይ ካንራቲ በካቡቶኒ ፓርቲ ለሲያሳ ገራገራ ሰርገመኒሩ ፓርቲ በዳዲና ራቲ ከነትረችር ማቻን ኢንጂነር አሻም አህመድ
Mohamed filano barakana akamilka ofi misinsota bordi filano biyalisa kangalati fatani yotaw parti leader komtota bratis wal kabaju balinan kanakesati mulate fi galato majedani ru taqam bamari bislati galatal basaratinyu tugat yinnebbal dabben bilchina gaggesa fi hojjetto tasatin madalama fudatamman satis akasumatti isambekama filanno barakanas Ethiopian akamu atu taisu kesenif misensoni bordi hundi kesenu bagagammadden galato manisin injechu barbada partile filanno ratir manne hunda kenyaf filannon kun kannu bersi sederbeda yerodu le filanno tis partilen hundu wel kabajani fi wel agawudan dulena fledda gaggesa turani filanno wel weli kenya akakabajnu fi hubannu nugargare dajede yada sagale ummatas kabaju sirritti barrejira kanaf fulduratis Ethiopia walintania kejaru abdi guddan qaba kanib misgana laqarbillacho wodallo abbo brook biaglinye dunfan filanicharati kandorgoman iyo chau hawasa tasaninisi filano kanan wantoni foyau bayen jiratanisi ademsa democracy tas famu chimsu amayu wahedunu gafata jedaniru የምርጫና የፓርቲ ምዝገባ ህጉ በአገሮዳ ድምሁራን እንዲረቀቅና የፖለቲካ ፓርቲዎችን በርግቁራ በነጻነት ሐሳባቸው እንዲገልጹ ተደረገበት ሂደት አሳታፊ ነበር ሰሪፍ ለኖፊ ገልሜ ፓርትሌ ሃዮታን አከቆጳው ታይራ ፓርትሌን ዊትኔ ፍለኖ ቆጳይ ረቲ እርማና ታሰኒሩ ቦርዲን ፍለኖ አባተ ወለባ ከተውፍ ሃል ምሰንሶተ ቦርድቻ እትፍለተን ካን ሁንዳ ህርማች ሰቱሬ ወልማገለቲ ቧፍለኖ በረከና ከነራ ከውዳን ካን መዳለሙታ ታውስ ተርካንፍወን ፍደተመን ቆፍቲ ፍለኖ ነገቀበሰ ዲሞክራታዋቴ አሪቲ በርባንን ሆጅር ኦልቹ አከንደንደኝ ንሁበቺ ሰራ ገመከናን ወጎቴ ዱዳፍ ሁንዴ ካን ኤረፈቴ ኢላልቸ ሲያሳ እንጅፈታፊ እንጅፈተማ ፋይዳ ህንቀምነ ከና ሐምብሱዳፍ ሆጅሌበልአን ኦጀተመን ቦንሳታንስ አመስገሩ ፉንድረት ቀብሶ ጉዳን አከን ወገቱ ሁበተሙ ቀባ እንገነዘባለን ሚኒስትር ሙሜ አቢ አህመድ ወልተጂዋን ገራገራረቲ ፍለኖ ቢያሊሳ መርሳ ጃፋ ዮንጂ ፈተን ከራነጋቲን ፓርቲ እንጂ ፈቴፍ አንጎ ከንደበርሰንተው ኢፈቲ ኢብሳ ቱረኒሩ ያይ መነመሬ በከቦኦተ ኦመታ ጋሸናፋ በራሁጂ ጃፋ ያይ አዳር ፈፋ ቲበናታ ምረቲሲ ፍለንቻን ፓርቲ ኢንሳኒዮ እንጂ ፈቴ ሃላ አሲን ድራሂም በረተምኔ ፓርቲ ለሙርከቶታን ጻሳሙቱ ማስደርካ ሰርካን ጅሩረቲ ረመደኒ አካውሊን ሁጅተንሲ ኢብሱን ኢሳኒ ኒያደተማ ሜ ያደኑ ሳኒ ካናፊ ከነም ብሮአፈን አባዮ ከፈኔ ከተንችንትማ ፓርቲለን ሙርከቶታ ፊቦርዲን ፍለኖ ቢያልሳ ወጠበጅኩ ዳፍር በራኩም ለማፍኩ ደሰድ ለምለም ቢያቲ ሚሊዮን ተለከውመን በልናምባኒ ሰገለሳኔ ትከነን ፍለኖሌ መርሳለሽን እንደርበኒራ ነገኝማ ፍህርማችስማ ሳትን አዳተውሳ ኢፕሶን ሳኒ ያድተም ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድስ ፋላ ፍለኖሌ መርሳለሽን እንደርበኒትን ቦርዲን ፍለኖ ወለበተ ያከውጀቱ ኩተኖ ሆገን ሳኒቀብ አፍፈራ ድሬ ምቾ ማራት ፓርቲሌ ሙርከቶታፍ ታሰኒ ቱረኒረት ሐሰት ታሰኒ ኢፕሶን ሳኒ ያድተም በእኛ በኩል ከተሸነፍን ገመከኛን የወንጅ ፈተምኔ አኩመን የሮባየ ዱበደ እስናመን ያንጎስኒፍ ደበርስና ታሪቴ ሶምራሰ ወሊን ቆደኔ ዮቴፊሞ ሃላ ሲንድሮሂም በረተሚኒን እስን ወሊን ወልት ዱፈኛፊ ወልተውሚናን ኒሆጀን ደሁኔታ ከናንተ ጋር በቅርርብና በትብብር እንሰራለን ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ያይ በሮጅ ቸነፋ ወጋጃፋ ያይ አዳፍረፋ መነመሬ በከቦተመታ ደኛ ታሜቱሬረትስ ሐሰተሰኒን ፓርቲንሳኒ ዮንጅፈት ፓርትሌን ሙርከቶታ ቴሶ ጫሳሞትማ ሰርከሰርካን ጅሩከይዘት ረመደመኒ አካሆጅተን ከንታሲፈመንተውስ ዱበተኔር በእኛ በኩል ምርጫውን ካሸነፍን ገመከኛን ፍለኖ ዮንጅፈኒ ቦርዲን ፍለኖ እንጅፈተኒ ቱዮኑንጀዴ ኢትዮጵያን ሞትማ አካ አሲንዱራ አካኡምቱ ኤምፌኑ ኑቲ ካምፌኑ ፓርትሌ ሙርከቶታ ኬሳ ለሞተፎየ ቀበን ለመሰዲ ካቢኔ አከስመስ ለመሰዲ ኤጀንሲ ወኒፊ ናኑሌ ረቲ ኑቲ መከመኒ ቢየይሳኒ አከጃራኒዳ የሮፍ ለንዶንጌ ወልሙርከና የሮሚሶማሞ ወለልሚሶም ስነመሌ ሙርከቶታን ዋንኩፌፍ አንገፍ ለንዶን ኢጣኑ ዱፉቲ አቹማ ኩፊያፊ ሂንጀኑ ሁድቀ ወድቀሃል አምስት አመት ጠብቅ አንልም ኢትዮጵያ ወሎ ፊ በዳቴ ኡሙፍ ሰርከከምቱ ቃማ ከመወሊን ሆገንሳኒ ካን ሆጅተውስ ኢብሳኒር በእኛ በኩል
nuti gama keenyaan sadarkaa kamitti yoo haa ta'u biyya isaa bilisaan misoomsuu kan fedhu jiraannaan nu waliin akka tajaajilu ni barbaanna. Nutis fedhiin keenya Itoophiyaa itti fufsiisuu fi Itoophiyaa badhaate uumuudha. Bifa kanaan kan yaadu hunduu nu waliin yoo hojjete Itoophiyaa fi ni fayyada jennee yaanna. Adeemsa kana keessattis paartiin miidhamuu tokkollee hin jiru. Waggaan shan yoo ga'e ammoo wal morkii keenya itti fufna. Itoophiyaa badhaate uumuuf tumsi waloo akkuma barbaachisu. Qaamota faalla kanaan socho'anis kaayyoon isaanii akka hin milkoofneef hunduu qoodasaa baachuu akka qabus waltajjiilee garaa garaa paartilee morkattoota itti hirmaatanii fi waltajjiilee gara biroo irrattis haasawaa taasisaniin ibsuun isaanii ni yaadatama. Filannoon baranaa gaggeeffame wantoota bu'uuraa filannoo keessatti hammatamuu qabaniin kan barootan duraarraa fooyyee kan qabu ta'uu hayyuu fi qorataan seenaa Dr. Dachaasaa Ababaa himanii jiru. Filannoo torbootaan dura gaggeeffameenis wal qabatee cimnootaa fi hanqinoota mul'atan irratti hayyuun kun ETV Afaan Oromoo waliin turtii taasisanii jiru. Olaanaa Addisaa. Filannoon biyyaalessaa jaafaan bara kana lammiilee miiliyoona 37 ol hirmaachisee fi paartilee siyaasaa 40 ol ta'an irratti hirmaatan torbanoota dura gaggeeffamuun isaanii yaadatama. Filannoon dhiibbaawwan garaagaraa keessa ta'uudhaan gaggeeffame kun kan baroota kana dura gaggeeffame irraa saffisa gara dimokiraasiitti adeemaa jiruun fooyya'insa gaariin kan keessatti galmaa'edha jedhani Yuuniversitii Finfinneetti qorataa fi hayyuun seenaa Dr. Dachaasaa Abbabee turtii ETV waliin taasisaniin. Rakkoo baay'een jiraachuu qabuu danda'a. Ittuummooyyuu gaafa filannoo dura piroosasii wayii jira. Piroosasii san keessa bu'aa wayii waa'ee jijjiraachuu of keessaa qaba. Gufuu wayii jijjiraatti keessa garuu akkan argutti bilisa jechuun isaanii baay'ee waan guutu natti fakkaata. Bilisa isaa haga qabeessa fitahawii isa jedha san irratti xiqqoo wantoo qabaachuu danda'a. Maaliif mormitoonni humni isaanii walitti dhiyoo miti. Xiqqoo hir'ina haa qabaatu malee isa tanaan dura gooneerraa baay'ee dimokiraatawa relatively. Abbaan Tsaaraawwiin natti isa jedhan isaanii dimokiraatawa jennee yaaduu hin dandeenya. Keessumattuu lammiileen biyyattii nuffii tokko malee hanga halkan walakkaatti filannoo irratti hirmaachuun sagalee isaanii kennuun bara kana ergaa addaa qabas jedhanii akka yaadan dubbatu. Amma hireen keenya nu harka jiraa. Waan godhuu qabnu numatu godhuu qaba waan jedhee yaade natti fakkaata gartokkoon. Gartokkoon immoo iyyuu wanti nama sodaachisu waa baay'ee jira. Wanta nama sodaachisanii qaawwi akka dhuumamne waan barbaade natti fakkaata. Sababa kanaan wanti dhufu akka hin dhufne qaawwa jiru san hundumaa duuchineet waan dhufu eegganne waan jedhe natti fakkaata. Maaliif amma nageenya baay'ee sodaata. Gamasii wanti haasa'amu waa baay'eetu jira. Wanti ijaan arganis waa baay'eetu jira. Filannumtuummoo sababa ta'ee waa baay'eetu haasa'ame. Waa baay'eetu uumame. Waa kana keessaa bahuudhaaf mee filannoo kana baanee filleet warra gamasii nutti wacu kana cal jechisiifna waan jedhe natti fakkaata. Paartileen siyaasaa filannicha keessatti dorgomanis kan yeroo kamiyyuu caala gateetti bal'ifachuudhaan bu'aa filannoo fudhachuudhaaf kan qophaa'an ta'uun isaanii sadarkaa jijjiirama siyaasa biyyattii kan agarsiisudhas jedhan Dr. Dachaasaan. Amma faranjoota yeroo baay'ee yoo arginu maal jedhaman waraqaa lama barreessaniiti kiisii isaanii keessa kaawwatan jedhan gartokko yoon injifatame waanan jedhu yoon injifadhe waanan jedhu jedhanii dhaqan reedii ispiichii lama qopheessanii dhiyaatan jedhama. Kan keenyas daandii sanitti waan deeman natti fakkaata. Garaan keenya nus amma keessi keenya hin beeka kana ibsuudhaa warri aangoo qaban waan jiranii fi afaan guuttannee abaluhan gara bara dhufutti amma mootummaan nu ta'uu danda'u abalu jennee afaan guuttannee haasa'uuf dadhabnu keessi keenya hin beeka. Garuu abbaan fe'e haa dhufu as long as prosesiin isaa gaarii sirrii seera qabeessa eega ta'e waan dhufe hundumaa hin fudhanne jechuun kun isa waan haaraadha. Yeroo filannoon kun gaggeeffametti dhiibbaan biyyoonni alaa taasisaa turan daran sodaachisaadha ture. Ta'us garuu lammiileen biyyattii tokkummaadhaan injifannoo biyyattii galmeessisaniiru sii jedhani. Biyyattiin tun waan kana godhuun dandeessu yoo jedhaniin gootee gatti agarsiiftee wanti isa caalu maaltu jira. Isin amma bakka amma dhaabbatan kana dhaabbatanii filannoo seera qabeessa filannoo dimokiraatawaa ta'e filannoo nagaa qabu godhuun dandeessanii jedhanii nutti himan. Uummanni immoo lakkii godhuu dandeenyaa. Mootummaanis amma danda'e waan barbaachisu godhee goone itti agarsiifne
kana caalaman ega kana goonitti agarsiifne isa xaanus goonitti agarsiifne jedhee yaada uummannis konfidensii wayiit nu keessatti uuma jedhee tan yaada isaanis immoo iyyuu warrumti beekatis ta'u odoon beekinis quba nutti qaban sun ahaa jarri kun idaa dhugaa isaaniiti hojjetanii agarsiisuu hin danda'anii jedhanii amanuu danda'u jedhee tan yaada wel chaalenjiin jiraachuu hin danda'a garuu hin injifanna wanta akkasiiti nu keessatti uumamuu qabu akka barataa seenatti isaan hin beeku isa kana innaa ammas waan dhufu hundaa waliin dhaabbannee ittisuu ofirraa ittisuu qabna jetanii yaada'an. Fuldurattis lammiileen tokkummaan socho'uudhaan injifannoo biyyaalessaa kallattii maraa mirkaneessuu akka qabanis waamicha isaanii dabarsaniiru. Miseensonni mana maree waloo paartilee siyaasaa Itoophiyaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Yekkaatti biqiltuu dhaabanii jiru. Sagantichaa irrattis paartileen siyaasaa dhimmoota biyyoolessaa irratti tokkummaan hirmaachuu akka qabanis ibsamee jira. Gabaasa Muluu Girmaa'iif mangistuu akkuma. Paartileen siyaasaa dhimmoota waloo fi biyyoolessaa ta'an irratti gamtaan hirmaachuu qabu mata duree jedhuun manni maree waloo paartilee siyaasaa Itoophiyaa kutaa magaalaa Yekkaa paarkii miliniyeemii keessatti biqiltuu dhaabaniiru. Hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Finfinnee obbo Mallas Yaalam kanaan dura walitti dhufeenyi paartii morkattootaa fi paartii biyya bulchuu gaarii akka hin taane himuun yeroo ammaatti dhimmoota biyyoolessaa irratti tokkummaan hirmaachuu irratti bu'aan gaarii argamaa jira jedhan. Aadaa akkasii caalmatti jajjabeessuun. Dhimmoota biyyaalessaa irratti tokkummaan dhaabachuun garaagarummaa yaada qabnuun dorgomnee biyyaa ijaaruu irratti hirmaachuu qabna. Walitti qabduun mana maree waloo paartilee siyaasaa Dr. Raayil Baafee paartii mo'atus ta'ee filannoodhaan injifatamu dhimmoota biyyoolessaa akkana irratti tokkummaadhaan hirmaachuun itti fufuu qabaa jedhan. Walmorkanna inni injifate gara fuula duraa dhufa. Inni injifates ta'ee inni injifatames lammii Itoophiyaa waan ta'eef misooma irratti hunduu hirmaachuu qaba. Hirmaattonni paartilee siyaasaa sagantichaa irratti argamanis paartilee morkattootaa dhimmoota biyyoolessaa irratti tokkummaan hirmaachuun murteessaa akka ta'e himaniiru. Bargaxa ingiriis kazaarii irraas ingiriis taqawamis baal yaa'u. Hanga har'aatti akkuma isinuu beektan morkattootni bitaa fi mirga dhaabachuun wal lolaa turan har'a garuu filannoo booda biqiltuu dhaabuu dhufneerra. Kuni ammoo ashaara magariisaa fi misooma biyyaa irratti mootummaa waliin kan hojjennu ta'uu kan ibsudha. በጣም ጥሩና ለወደፊት የሚበረታታና ለሀገራችን ዋን ባዬ ጋሪ ፊፉልድረት ይጀጀበፈሙ ቀቡድ ቢክልቱዳቡን ዲቀማብዬ እርሱፊ እጉምሳ ቢሻኒፍ ገጉዳዋን ቀቡፍ ፓርቲን ከኝ ኦጂ ከነት ኒያማና ዱላ አሻራ መገሪሳ በረከናቲን አንጋማት መጋላ ፊንፍኔ ከሰቲ ቢክልቶ ሚሊየነ ሸኒ ወልዳ ሙኒሲፕ ሰሜራ ijaarsa hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa xumursiisuuf dandura caalaa bifa adda ta'een qindoominni akka barbaachisu waajjira qindeessa hirmaannaa uummataa hidhichaa beeksisee jira. Daayirektarii olaanaan waajjirichaa Dr. Aragaa Ibrahee tajaajila Oduu Itoophiyaatti akka himanitti barana ijaarsa hidhichaatiif birrii biiloona 16 siqu walitti qabuun akka danda'ame himaniiru. Itoophiyaanonni biyya keessaas ta'ee biyya alaa jiraatan kanaan dura caalaa bifa adda ta'een ijaarsa hidhichaa cumursiisuudhaaf qindoominaan socho'uu qabu jedhan. የውጭውና የአገርቤቱ ህዝብ በሁሉም ዘርፍ ተሳስሮ ለዚህ ግድብ መፈጸም አንድ ደሜ ሁንዱማን ሀዋስኒ ቢየ ከሳፊ አላ ቅንዶሚናን ሄድንኩን አካ ጥሙረሙፍ እርገ ጥሙረሜ ቦደስ ቢየ ከኛ ጨስሱፍ ካሮርፈኔ ሶቼ ገልር ከናፍ ኢትዮጵያኖን ሁንድ ጋምታን ፋይዳ ወሊኒ ከበቺሱ ቀብን ሱዳን ፊ ግብጽ ሀዋስ አድላ ዱኛ ፎ ደፈኖ ሶባ ከኑዳን ኢትዮጵያን ደገር ሰበርባችሳ ከይነርገኒ ታይሳ ሂም ዶክተር አረጋዊን ሂማኒ ጅሩ ሞቹማ ኢትዮጵያ ዲፕሎማት ታፊ ዲያስፖራን ኢባንካ ኢባኡ መሐምቢሱፊ አክስመሶ ጅሌ አደዳ ሆጀቻ ካትሬስ ሂማኒ ጅሩ kunis manni marii nageenyaa marii hidhichaan gamtaa Afrikaatiin akka ta'uuf deeggarsa taasisuu keessatti ga'ee guddaa taphachuu isaanii Dr. Aragaawii himaniiru. Miizaanaawwii yaalhoone ammalakaakati sab'aawwii yaalhoone ammalakaakati yewuchi hayilochi yewuchi mangistaati indigabaachuu lamaadrag buzu xiraat buzu siraa tasartuwaal. Ilaalchi madaalawaan taane ilaalcha namoomaa kan hin taane. Humnoonni fi mootummoonni alaa dhimmichi isaaniif akka galuuf hojiileen hedduun hojjetamaara. Itoophiyaanonni daayaspooraa ta'an dippiloomaatota kan ta'an hundi akka bara kanaatti socho'aniiru yeroon jedhamu waan jiru miti. Mootummaan deeggarsi namoomaa naannoo Tigraay akka qaqqabuu fi hojiin hojjetaa jiru cimee itti ufaa akka jiru beeksiseera.
kanafis nyanni fi wantoni nyata wal kabatambro nani chaka kabantasi famajra konkola tuni fi insa gurgudon saganta nyata adunya furtama olchan magala farra kaudan kera nano tigray imalum egala nijiru motuman hawasni adunya anicha fi nani chaf de garsa namo makata yusufi wamicha ta yusun sini adatama de garsi china nichati tasif hamu dibenta torbatama motuman yo tasifamu dibenta sodomne afiamu dable de gerto tatin kanuwi famu taunis beksi samira Antonio Guterres, Dr. Abiy Ahmed, de Gasmot Namoma Aka Tigraif Kakabu Falamije Sufi Wada Galen Dink Sifata Nijrum. Dr. Abiy Ahmed Ifi Barisa Ulanan Abita Mutumota Gamtomani. Antonio Guterres Hala Okta Nano Tigray Rati Bilbilan Maria Taniru. Marisanin Sochin de Gas Naoman and No Tigray Tikan Taz from Hunti Efano Akargate Hima Mijram. Dr. Abiy Ahmed is doubling the girls now Malata, Nano to Great, the girls of Vasaka Tais and his Halem Jesun Dabletan, Nano to Great, Tajil Hun Electric Cafe, Bilbilarit and Akajel Kabufi, Wada Galaniru. Canras Derby Mutuman, Nano to Great, Kanga gave Fam, Hujiko Nafi, Dukasa, Dabuf, the girls Namoma, Akaka Kabufi, Tajila, Belli Hayamusa, Kanja Jabe Fam, Taunisimamira. Dargaggoonni magaalaa Finfinnee jiraatan lama raayyaa ittisa biyyaatiif deeggarsa maallaqaa birrii miiliyoona 20 arjoomaniiru. Dargaggoo Mannaayyee Sandaqoo fi Dargaggoo Adam Kadir jedhaman kunniin abbootii qabeenyaa kaampaanii horaa fi WMWS kan ta'an yoo ta'u raayyaa ittisa biyyaa obboleewwan keenya waan ta'aniif bira dhaabbachuu dirqama keenyaa jedhaniiru. Dargaggoonni kunniin hojii bulchiinsi magaalaa Finfinnee namoota harka qalleeyyii ta'an gargaaruuf taasisaa jiran deeggaruu fi birrii miiliyoona 10 arjoomaniiru. Dargaggoonni kunniin hojiilee misooma garaa garaa irratti sirmaachuun bu'aalee misooma adda addaan tola ooltummaadhaan hojjetaa akka turantu ibsame. Kantiibaan itti aantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee adda Dalachaa Abebee dargaggoonni kun aantummaaf jaalala biyyaaf qaban irraa ka'uudhaan deeggarsa taasisu fakkeenya guddaa lammiilee biyyattii hundaaf ta'uu qabaa jedhan. Hoggantoonni fi miseensonni waldaa misooma Oromiyaa seektara mootummaa garaa garaa waliin ta'uudhaan hojii tola ooltummaa ganna bara kanaatiin godina addaa Oromiyaa naannaa Finfinnee aanaa Sabbataa Hawaas paarkii waldaa misooma Oromiyaa gaara dabal irratti biqiltuu dhaabuun eegalsiisaniiru. Walitti qabaan boordii waldaa misooma Oromiyaa bu'aa Abbaa Dulaa Gammadaa hojiin tola ooltummaa waldichaa waggoottan baay'eef hojjetamaa ture kana caalaa cimeetii fa'aa jedhanii jiru Abaaboo Maammootu dhufe. Waldaa misooma Oromiyaa erga hundaayas hojiilee garaa garaa hojjechuu irratti argama. Waldichi damee barnootaa fayyaa bu'uuraalee misoomaa irratti irra jireessaan kan xiyyeeffate hojjetu yoo ta'u gama misooma naannoon ammoo paarkilee 48 qabu kan bosonni irra hin jirre misoomsu irratti argama. Paarkilee kanneen keessaa inni guddaan paarkii godina addaa naannoo Oromiyaa aanaa Sabbataa Hawaasii gaara Dabaalidha. Waggoottan 8 darbanitti gaara kanarratti seektaroonni garaa garaa fi miseensonni waldichaa biqiltuuwwan 14,000 fi 1,800 ol dhaabuutu himame. Walitti qabaan waldaa misooma Oromiyaa obbo Abbaa Dulaa Gammadaa waggoottan 6-7 dura biqiltuuwwan dhaabaman gama hawaasa naannichaan kunuunsi maluufi taasifamuu baatus waggoottan 3-4 asitti walta'iinsa waldichaa fi hawaasa naannichaan kunuunsi biqiltuuwwan kanneeniif taasifamaa jiraachuu eeruun fuula duratti hojiin tola ooltummaa cimee akkatti fufuu qabu himaniiru. Namni tokko tan kophaatti bu'aa irraa argatu hedduun ta'een bu'aan isaa uummata keenya gargaaru waan ta'eef uummata keenya guddisuu waan ta'eef hundumtuu hojjechuu qaba gara fuulduraattis deemuu qaba. Deeggartoonni keenyas bal'aadha. Bal'achaa guddachaati deemu. Waldaa misoomaa cimsuudhaaf, manneen barnootaa cimsuudhaaf, kitaaba kennuudhaan, kompiitara kennuudhaan, maallaqa baasuudhaan hojii guddaa hojjechaati jiru. Kun itti fufuu qaba. Wal gargaaru malee rakkoo keessaa bahuu waan hin dandeenyeef. Kanaaf miseensonni fi deeggartoonni waldaa misoomaa Oromiyaa gara fuulduraattis karaa kanaan deemuu qabu jedhetan amana. Daayirektara olaanaa waldaa misooma Oromiyaa obbo Dajaneeticha guyyaa har'aa biqiltuu 2025 ol dhaabamu himuun hawaasa naannichaaf ashaaraa magariisaa kanaan walqabatee carraan hojii adda addaa banamuu dubbataniiru. Narsarii saayitii asitti uumuudhaan ijoolleen asirratti gara ijoollee 100 fi 10 ta'an
gurmahani juru gara kanarati bolle konforu bolle yero konforam mallaq argatu amma kana bodemo baradufu bikiltu asit nursery site namna gagura jolle kana fis providing gona hori akasam furdisanis engona halakanan hawasa kana jijiru daf awa qollensa nanno kana jijiru daf hoji hojetajira commissioner policy bulchin samagala finfinetti commissioner itti ana commissioner mangasha molla sektorota walda misoma oromia walinta un hoji tolo oltuma ganna kana warrene galsisan kessa sektor risani satokoda gama uwisa magarisum matin awasana nicha fayedamata sajirachu himun fuladiratti motumana nanno oromia walinta un sochiletas famanratti dammaqina nakka hirmatan dubbataniro den shifanun yebelata bemasadeg uwisa bosona calmatte gudisun awasana nicha bua gudda akuma busajru kanetti fufne nanne chawalin kimdominan sochile misoma fulrattas faman calmatte kanetti fufnu tawkenya maka komishinichatin wadangalam sektoronni addadda hoji tola oltuma walda misoma oromia kanarratti hirmatan tokko marsa sadi hanga afri olive bikeltu dabajrachu himun bikeltu dabanisa ka kunun san dubbataniro yero afrafa kenyaf nammi tokko akkana madum fa tokkot amma atakilti kudda sadi kudda afri titta dabarrechuda egumsa ummata kenyatir bira dabarre akka lamataatit mo kanarratti hirmachun kenya bayenu gammachisa sostenya giziachin no የሮሰ ደፋ ዳፍ ዳባጅራ ካናዱረ ወይተቦና ገረከና የሮለ ማሰዲ ድፉዳን ቢሻኖ ባስኔ ኩኑንስኔራ ቢቅልቱ ዳባ ዳቡ ቢቻ ስሱንተይን ኩኑንሳ ዳሎተ ድፉፍ ደበርሳንጀ ጅራቶኒ ፊ ኦገዩኒ ቆና አንቻ ቢቅልቱ ዳባ ሜ ጥየፈኑን ኩኑንሳ ማጅራቹ ኑቲማ ቢቅልቱ ተኮቹኔ ድሞ ተኮቹራ አከል ሞ ተኮት ኩኑንሳ ጅራዋንቴ ፊ ኦገስከኝስ ጫሳን ገንዳለ ሰርካ ሰርካን ጅሩ ትክክለኛ ረዋንዴ ፈቡማራን አከሳን ኩኑንሰኒ ንስ አቡማራን ፍረኔ ወጂ ካን ከሰት ገለ ጅራቾ ገንደራ ጀመሬ አንጋ ኦሮሚያ ጎዲናቲቲ ወጂ ካነ ጭምስኒ አከወጀኑ አብዲ ቀምና ስሪቲ ኩኑንሱ ዳፊስ አብዲ ቀም ወልዳም ሶማ ኦሮሚያ ሰክተሮ ተገራገራ ወጂ ቶሎ ኦልቱማ ጋራ ደባልረቲ ወጎተን ኤራ ፍርማታ ቱረኒፍ በከምቲ ከነራ ጎድና ሁሮ ጉድሩ ወለጋ አናሌ ገራገራቲ ኦጆላንቱ ማሴራ ምርካኔ ሱፊ ሆጀታሚን ሆምኖታ ሸኔ ዲባ ለማፊጃ ታሚ ለመርተር ካምፒን ካንፉለተሚቶው ሜሻሌ ወራና ይበደ ኮፊ ዘገልታሚ ዘገል ቦጁም ዋጀር ቡልቺን ሳፊ ነገኛ ጎድንቻ በክሴጅራ ሐዋስኒ ቃሙሌ ነገኛ ወሊንተው ነገኛ ሳምርካኔ ፈቹ ቀበሴ ጀለሚጅራ ከባስኒ ካዋጀረ ዲሞተ ኮሙኒኬሽን ጎድና ሁሮ ጉድሩ ወለጋቲ ከኒሷው ይጣፈሳቲ ጎድና ሆሮ ጉድሩ ወለጋ አናሌ ገራግራቲ ኦላንቱማ ሴራሚክ ከኔ ሱፊ ነገኘው መታይክ ሲሱፍ ኦጂሊን አዳዳ ኦጀተማ ትሬራ ኡምኖኒኩን ሐዋሰ ነጋርቲ ሚዳቀቀብሲ ሳትሩፊ ኦላንቱማ ሴራሚክ ከኔ ሱፍ ቅንዶሚናን ቃሙሌ ነገኛ ወሊንተኡን ተርካምፊን ፍደተሙ ዳይሬክተር ኢታና ዋጅራ ፖሊሲ አና ጀርዳ ጋጃርቴ ገርጋራ ኢንስፔክተራ ማኒ ያጫሉ ኢፍሰኒሩ ኢታኒ ተወረከነት ይገገፈም በላዳ ቡልኪቶ ተገንዳ ጫሳ ገንዳ ጅራቶ ተገንዳ ዳይመንር ዱበርቶተር ሚጣምበል አንገይራቻ ወርኩን ጭቦ ጀተነቶንታን ባይናን ጫሳ ነገኛ ተስክጠኒ በልናን ወዲፈኑ ከኒተንጀረኒ በልናን ከሚዳን ረገይዳቻ ወጂ ኦፕሬሽን ከነከሰት ወጂ ወንገጋሪ ከነጀተሜዳቻ ኡምኖተ በዲ ዲፕሎማፊ ጃተሚ ለመረቲ ተርካምፊን ከንፍረተሚፊ ሚሻሌ ወራና ገራገራ ዲባፊ ሰገልተሚ ሰገል ከምቦጂ አመይተው ዳይሬክተር ሪቀጀልተ ፖሊሲ ጎድና ሆሮ ጉድሮ ለጋ ኮማንደር ብራኑ ያባሳ ሂመኒሮ ዲነረቲ ተርካምፊ ፉዳተሜን ዲኒ ባየን ከኒ በርበዳይፊ ናኖ ሰነረቲ አብዲ ኩቱዳን ከንፈጨ የተውሳ ሜሻው ወራና ክላሺ ደበለቴ ቦደተፋ ደዳ ደበለቴ ገረ ሜሻ ኢበተኮ ሰገልተሚ ሰገሊ ካንሳት ኢላሚ ሰከተኡምሳን ኦፕሬሽኒ ተሳ ዲነራ ከንቀበሚ ትጋፍተማን ዋጅረቡልቺን ሳፊ ነገኛ ጎድነ ሆሮ ጉድሮ ወለጋ ኦቦሞቱማ ኮርጄ ረኮ ነገኛ ጎድንቺ ከሰቱሬ ፍሩፍ ቅንዶምናን ሆጀተማ ትሩሂሙን ሐዋስኒ ጎድንቻ ፉልድረቲ ሱምነ ነገኛ ወሊንተውን ሆጀቹ አከቀቦስ ዳመኒሩ ኦፕሬሽኒ ነገኛቲን ቦሶነ ዶራን አባውሸኔ ወሶነ ከይሰቲ ደው ጎደቹዳና ዋሰደረሩ ሳሙሳ ፍይቃሉ ኦፕሬሽኒን ረቲ ሆጀተበን የሮጋባባ ከይሰቲ ጅጅረምኒ ጉዳኑ ፈረጀቹን እንደንዳማ ሰፕሊሽ ሰብለሚን ጎዲና ከነከይሰ ጅረንሁንት ጫሳሌ ሞቱማ ጫሳሌን ሲያሳ ደርገሴስ ደርገጌቲን ሐዋስኒ ጎዲና ከይ
kana keessa jiru hundi waliin taane hojii nageenya hojjetamu malee caasaa nageenya qofaasaatti hojjechuun bu'aa buusuun gabaabaadha yookaan quubsaadha jechuun hin danda'amu. Hawaasni godinichaa tokkummaa isaa cimsachuun nageenya isaa mirkaneessuusaaf galateeffachuun ammas nageenya mirkaneessuu fi hojii misoomaa mirkaneessuuf qindoominni hawaasaa fi qaamolee nageenyaa murteessaa ta'u bulchaan godina Hooroo Guduroo Wallaggaa obbo Baqqalaa Dachaasaa himaniiru. Godina keenya keessatti diina 262 duutee jirti. Hojii hojjetame kana keessatti tumsi hawaasa keenya qaamni nageenya guddaadha. Kanas hawaasni keenya itti gammadee jira. Kana caalaas ammas harcaatota abaa'oo shanee godina keenya keessa jirtu operaashinii qindaa'aa ta'e gaggeessuutiin humna kana guutummaa guututti godina kana keessaa baasuuf yeroo ammaa kanas operaashinii irra jiramaa.